waaqeffataaf islaamni tokko beekta. Akkamitti brother? Akkamiin tokko ta'e beekta. Amma gaanii waaqeffataa ta'uun hayya. Islaamni rabbi maqaa 100 qabaya. Waaqeffataanis waanni maqaa 100 qabaya. Oi simai. Waaqeffataanis rabbi dubbatu jedha. Islaamnis Qur'aan dubbatuun jenne boonu akkasin jenne bara hin mul'atu jenne malee. In sodaatiin koo xiqqoo marfee xiqqoo masheeti siyo mingi. Isin araarsettee maatii naaf akka namni wal dhabee naaf inni walii galuu jirra. Tokkuma jaateef xiqqoo aniyyuu waaqeffataa keessaa ofee beektaa jiru. Maal waaqeffataa keessaa maal tokko si keessi dubee akkas taate pheenxee bira. Edda si pheenxee ta'e kanaafi waaqeffataaf islaamni waanni maqaa 100 qabaayya. Kanaafi badaa walirraa hin jirtanii jechuu kooti mee jabaadhaa mee. Ajaa'ib. Okay, amma takkittiin ta'e wal dhabnu nu naaf inni obsaan waaqni tokko ta'u eenyu sitti hime maaliin beeyta tokko ta'u. Okay, waan si gabadha akka waaqeffataatitti. Namni jalqaba dura uumame eenyu? Namni jalqaba dura uumame eenyu? Namni jalqaba dura uumame. Namni jalqaba dura uumame nama barra jechuun waaqatu uume maaliin beeku? Nama kam? Anaa fi ati moo? Kan nama irraa dhumne uumame eenyu akka ta'e maaliin beeka? Namni san eenyu? Ani kiristinnaan kaasne maqaa nama sanaan beeku. Hin beektu jechuudha. Okay, waaqayyoon akka ati amantutti uumaa waa hundaati hime? Waaqayyoon maal dura uume? Akka keessaniin akka waaqeffataatti. Waaqayyoo waan dura uume? Jechuun uumama uume jechuudha samiif dachee uume jechuun isteeppii ittiin waa uume isatu beeka malee ani hin beeku. Hin beektu akkanumatti bakka akkanuma geessu goota malee. Okay, ati maalirraa uumamte? Dhala namaati. Nama kam? Nama kam? Nama kam? Gaaffii akkamii taa'afe? Nama kamirraa uumamte? Nama gosa meeqa jiraatu? Akka keetti. Namni moo? Haa ta'u yeroo tokko na dhaga'ame dhiifama wajjin. Pente moo waaqeffattu dhaabbadhume? Waaqeffata hojjaasaa hojjiraarra pente hin waaqeffataa kanaatu naaf taate. Namni kun jechuun wanni wal jedhamu dura wanni karoorra deemu jiru tokko wanna ta'e. So dura nama kana hunda bakka takka uumame moo qaama tokko dura uumame namaa? Ani guyyaa keessa dhufee barayani waan akkaataa itti nama uume marii waaqan qabu gisee tokko uume moo tokko lamaan uume moo isteeppii ittiin nama uume fi uumama uume ani waaqni yeroo okay waaqni saala tokko uume moo saala lama uume? Ani hin beekan. Akkamitti duba namni akkamitti dhufe namni? Inde waaqatu beeka barani waaqa miti akkamitti na gaafatte. Moorii leeshinii waaqa hin qabne ta'e. Ayyee uumama jiru kanarraa bineensotaas waa hundarraa waan kun hundee maalirraa uumame? Uumamarraa uumame uumatu uume. Isatu uume jechuudha. Uumama kamirraa? Uumama inni uumetu jiraachaa jira bara amma horii nama dhala namaa dachee waan hunda kanayyuu gaafa argitu uumama isaa ta'uu isaan argaa jechuudha. Namni amma fakkeenya namni qalama kana tolche waan dura gartee waan dura argamse tokkoffaa isteeppii tokkoffaa lammaffaa sadaffaa tureemi. Way kanama akkanatti uume akkanuma tolche addas yeroo matakkatti. Isteeppii inni qaba. Okay, naafi ati as gahuu dura uumamni dura dabree hin jiraami? Uumamni tokkoffaa jalqabaa san eenyu ture? Akka waaqeffataatti. Uumamni tokkoffaan jalqaba ture suni waanuma waaqni uume sana jechuudha. Maqaa nama sanaa hin beeku. Nama garuu jechuun isteeppiin irraa ittiin ga'e namaa ta'uu isaa namni baay'ee. Namni namni akka namni wanti naan jenneef jala wacanii namni takka hin dubbatina. Nama ustaaza jala dubbatu qaba. Jara kanaanis bara gurbaan wantaa bara. Eenyu deebi'eetis mee kottu garee shaada. Shaada mata qabsiifnaa. Mee haa fixattu qoy mucaan tun dhukkeen irraa kaatee jiran mee booda gartee aartee asumaan mileeti. Okay, Feeben. Okay. Shaada qabachuu feeta?
Shaadaa qabachuuf miti ani deebisanii deebisuuf gaaffii namicha irratti jechuudha. Namichi ni beektaa namichi kun eenyu dura? Hin beeku ani namicha hin beeku osoo hin taane namichi waan bakka kiristaanaa bu'ee waan biraa haasaa jira saniif. Kiristaanaa miti kiristaana takkaa bu'ee hin beeku. Waaqayyo isa kamiin dharee inni uume jedhu eenyudha waaqayyoon suni. Inni waaqeffataadha kiristaanaa miti. Amarraa dhumne kaabboleetti. Obsa. Anaa fi ati akka bishaanirraa akka uumamne ni amantaa? Ani hin beeku ani waan irraa uumame waaqatu beeka waan irraa na uume. Haadhaa fi abbaa ni qabdaa? Nin qabe. Maal raawwatan haadhaa fi abbaan kan kee ati argamu duratti? Isaan uumama barsun. Haadhaa fi abbaan kee maal raawwatanii jedhe boo? Beektu reeta akkamitti akka uumamu. Nin beeka haadhaa fi abbaan kee waan raawwatan qunnamtii saalaan raawwatan. Keetoo maal raawwatan kee maal godhan? Isaanuma ka. Okay, isaan waan isaan raawwatan san bishaan dhangala'aan qaban isaan? Aboo uumamaan Oromoon safuu qaba bara jechuun waan safuu cabsuu sanatti. Safuu miti waan barnoota mana barumsaa guuratee safuudha jedhiiti. Mana barumsaa qaraatee? Amma laalu waan irratti waliin galle waan safuu kana jechuun waan safuu kana irra dubbachuu. Okay, bishaan dhangala'aa. Safuu qabeenya uumaa akka ta'e beektaa? Abboo barreessa safuu miti jechuun naaf qaama saalaa qabaachuun eenyu qabaachuun waan uumama sirra kaa'e waliin wal arrabsuudha malee kun barnoota mana barumsaa jedhee yoo mana barumsaa waa'ee qunnamtii sana waa barsiisu jiraatan safuu dheettee mana barumsaa sanii deemta? Hin deemta moo hin baratta? Amma bar waan beeknu gaafa na gaafa. Okay, waan si anaa fi ati bishaan sanarraa akka argamne ni amantamuun amantu. Ati garatti deemaa jirtu naa gala garuu deebisi kaa dubasa jechuun maaf diddare akka kan na uume waa jedha. Sanallee kan na uume waaqni waraqaa irraa si uume moo dhagaa irraa si uume moo bishaan dhangala'aa san irraa si uume? Dhala namaarra na uume. Dhala namaarraa dhuftee dhalatte dhala namaarraa dhalatte dhalli namaa san nama ta'uun duratti maal turteeti? Ani uumamne kaa isaan jechuun osoo isaan hin uumamin osoo isaan walitti dhufanii ani gidduu isaaniitti hin argamin akkamiin uumame. Mana sappoortii godhataaf ta'u waan jedhe haadhaa fi abbaan kee qunnamtii saalaa godhuun duratti eessa turteeti? Hin uumamne kaa. Bishaan isaanii hin turre bishaan isaanii bishaan isparmii isaanii irraa bahuun dhangala'aa isaanii hin turre? Ture malee. Okay, kanaafuu achirraa uumamteemi? Achirraan uumame. Akkas hin beekumaa jechuun maali du'a kana maana rakkita? Okay, ati achirraa uumamte. Namni dura jalqabaa sanoo maali? Namni dura jalqaba waaqayyoon uume maalirraa uume? Kiyyaa hin beeku fasaniin beekaa jedhe. Waan safuu kana ni eega dabeettaan kanaafani. La hawla wala quwwata illa billah. Kanaan jedhaa bara. Munzirulummaa salaam alaikum. Oromoon safuu beekaa maal soruudhaan bara amantii garaagaraa qabna malee. Kan ammaa hin beekna bara akka inni na gaafateen hin beekna be waan beekamaa na gaafata bara. Ayyo. Waaqayyo fuudhaa baay'adhaa jedhee kaanuu. Innaa itti fufi rakkoon qabu. Abdii illaa fedhe maal itti fufa abboo bakka itti dhaabu jechuun ragaadha. Isin loojikuma yoo oofee malee amma jechuun achisi deebisee yaani jaldeessinoo maalirraa uumameen sin jedhe amma jaldeessinoo maalirraa uumamee naa himuun akkan ofirraa jaldeessuma itti amantaa malee yaani ragaa tokko malee. Kana bara waan beekamaa na gaafatte jechuun. Ammati waaqayyoon tokko ta'uu ragaa wayii qabdaan qabdu bara.